namni jaartii biyya alaatii qabdu haga xumuraa viidiyoo kana dhaggeeffadhu si fayyada waan ta'eef akkasuma shamarrillee waa'ee kan keeti waan ta'eef viidiyoo kana dhaggeeffachuu hin dagatin namni jaartii biyya alaatii qabu nama baay'ee namoonni hedduun isaanii erga bultii jaalatanii biyya ormaa kana deeman garuu ammoo rakkoon tokko kan nu hin hubannetu jira namoonni ijoolleen biyya arabaa jirtuu fi akkasuma warri fuudhee jaartii biyya alaa ergates wanti inni hin beekne hin jiru. Maalidha inni jennaani durii namichi qansiraa hojjeta yookaan hin qota yookaan olii gad deemee waa hojjetata. Erga dubartii guyyaa ala ergateerraa kaasee akka nama taaksii bitatee yookaan shufeeratti qaxarate takka yookaan akka mana hoteelaa banatee achi keessaa damoosa eeggatu takkatti shamaratan ji'aan waan galu eeguu malee hojii inumaa keessaa ba'a. Maaliif dubartii tana birrii gaafata beektaa? Jaartii biyya alaatii qabu kana maaliif birrii gaafata? Yoo mataan bowwaafatee na dhukkuba jedhee birrii gaafata. Yoo jiini ga'e mana kiraadha jedhee birrii gaafata. Yoo namni du'e taaziyaa dhaqu jedhee birrii gaafata. Yoo namni fuudhe zargii deemuu jedhee birrii gaafata. Isiin waan hojjette ji'arraa itti ergiti. Boru naa dabarti iftaan naa dabartu osoo jettu umurii isii waggaa 20 waggaa 10 biyya ormaa fixxi jechuudha. Qanii biyya deebitullee akkuma qanii duraa ta'uu maan qabdu. Kanaafi tokkoffaa irratti warroonni dubartii fuutanii biyya alaa ergattan jaartii teessan malee taaksii teessanii miti. Makiinaa bittee ati shufeera ittiin qacarre ji'aan harka jalqabdee waan akka hin jettuun. Hojjadhatillee biyya keessatti duraa rabbiin si rakkisee si ulfaatee yennaan dadhabdee jaartii biyya alaa ergattee mire ergisiin deemte atis jabaadhu biyya keessatti waa gadi listoorollee xaladdu xaragi guyyaarraa waa argamsiise guyyaarraa ifaayi dhakaa cabsi hojjedhu malee teettee nama dhufi keessummaa si dhufillee gegessuuf maallaqa isiin gaafatin hojii hojjedha. Jaartii biyya alaatii qabaa dhakaa cabsaa maal naan jedhan hin jedhin isiinuu dhakaa cabsaatti mana namaa teettee. Ka dhakaa caala ulfaatu hojjetu jirti waan ta'eef. Jaartii mana biyya alaatti osoo qabu kuntaala baadhaan jedhin baadhatillee asif maallaqa argamsiisa. Isiin illee haa hojjettu achitti maallaqa argamsiistu. Qanii walitti deebi'ee sillachuun guddattan. Guyyaati teettee ka isiin hojjette bicha harka nyaatte isiinis humna isii dhabdee fayyaa isii dhabdee bareedina fuula isii mana namaatti gubattee zayitiin gubee fixee qanii deebitu maallaqa illee hin qabdu. Maallaqa isitu fixe fayyaa isii hojjitu fixe lama dhabu jirti jechuudha. Kanaaf isiillee lama dhoggini ofiillee lama dhabini ati jabaadhu hojjedhu isiinis haa hojjettu eega rabbi si godhee biyya alaa ergatte. Kun nasiyaa warra fuudhee jaartii alaa qabuuti. Waan arge dubbadhaara malee ofirraa kaasee isinirraa gaan jiru.